ሰላም ሰላም ውድ ኢትዮጵያውያኖች፣ እችን ልጅ ያገኘኋት በር ላይ ነው። እያለቀሰች ነው። ምግብም አልበላችም፣ ምንም ውሃም አልጠጣችም። ያገኘኋት በር ላይ ነው እና ሰዎቹ አውጥተው ጥለዋታል። እና በእናታችሁ ዱባይ ያላችሁ፣ ዱባይ ቢሮዋን አታውቅም፣ የመጣችበትንም አታውቅም። አውጥተው አንድ ወር ምናምን ነው አለች ከመጣች፣ አውጥተው ጥለዋታል። ደሞዝም አልሰጡኝም ብላለች እና እያለቀሰች ነው የምትገኘው። ርቧታል። መናገርም በደንብ አትችልም ማለት ነው። እና በእናታችሁ እዚህ ቅርብ ያላችሁ ሰዎች መታችሁ ብትረዷት። ያለችው ዱባይ አልቆይን አሰላማ ነው ያለችው። ሰላም Harka fuudhee akkam jirtan, jaalatamtoota hordoftoota keenya? Jirra jirtu, fayyaa keessanii? Baga nagaa fayyaa taatanii. An nagaa kootii, galata Waaqayyo. Egaa akkuma argitan obboleettii keenya kana jechuudha, erga dhuftee ji'a tokko damooza ishiitis hin kenninee fi baasanii alatti gatan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf waan dubbannus wallaalleerra. Kinoo mucayyoon tuni ala teessee garmalee beeloftii godaan irratti galtee jechuudha. Garmalee beelofteetii jechuudha. Kinoo mucayyoon tun nyaata fiddee fi dhuftee haala kanaan dabarsite jechuudha. Keenya yoo dubbatanis hin tolu, yoo dhiisanis hin tolu, akkuma goonuu wallaallee. Dhugaa dubbachuu fi waa'ee keenya baay'ee na gaddisiisa jechuudha. Adaraa namni beektan, namni viidiyoo kana share gootanii namoota biroo, namoota ishee gargaaruu danda'an biraan geessanii. Ka TikTok irratti argitaniirtu, viidiyoo TikTokii warri qabdan hin argitu. Achiinis share godhama, asiinis share godhame. Obboleettiin keenya kun dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa. Amma meeqa meeqatu rakkachaa jira, dhugaa dubbachuuf yoo ta'e baay'ee nama gaddisiisa. Meeqatuyyuu akkanatti rakkachaa jira. Dallaalli biyyarraa hojii jira jedhee fidee, waa hedduun fidee, karaa irratti baastee, madaamiin damooza ishee osoo hin kenniniif baastee kan gattu waan hedduudha jechuudha kan deemaa jiru. Siriyyuu amma erga dhiifama kanaa minaamina jedhanii girgir jechuu qabe jechuudha uummanni. Kanaaf baastee gatte jechuudha. Kunoo akkuma argitan kana jechuudha. Ijoollee keenya adaraa, keessattuu warri afaan hin beekne Dubaayii osoo dhufuu baatanii baay'ee gaariidha. Maaliif, afaan yoo hin beekin hojiinis nama harkaa bada, yookaaniifis namaafis hin ta'u. Irra caala kan barbaadamu warri afaan beekan jechuudha. Nyaata danda'u, hojii waan hundaayyuu hin danda'u jechuudha. Afaan warri danda'an yoo ajajanis yoo lolaniinis hin dhaga'u. Immoo waan jedhaniin waan hin beekneef baay'ee rakkatti jechuudha. Kinoo haala kanaan karaa irratti gatamte rakkachaa jirti jechuudha. Keenya kun yoo itti dhiisan malee, yoo itti dhiisan nama dhiisuu jedhe Hacee Hundeessaa jechuudha. Yoo itti dhiisnes akkaataa itti dhiisnu hin qabnu jechuudha. Kan rakkachaa jiru, kan badaa jiru, kan miidhamaa jiru lammii keenya waan ta'eefi, kan miidhamaa jiru lammii kee kan si fakkaatu yoo miidhamu baay'ee tokko garaan nama bada jechuudha. Obboleettii keenya kana gaa'e warroonni share gootanii namoota ishii gargaaruu danda'an biraan geessa. Share godhaayii, like godhaayii isiniin jedha, akka namoota baay'ee bira ga'uuf jechuudha viidiyichi. Amma isinii danda'ameen obboleewwan keenya biyyaa gorsaayii akka hin dhufnee. Kinoo haala kanaan ishiinuu gatamtee jechuudha. Biyya namaa kana keessatti gatamuu dhiisatoo manuma keessattuu osuma kophaa keenya taane baay'ee nama dabbara. Karaa irratti ba'anii gatamuun namatti achi hafuuti jechuudha. Haala kanaan immoo beeloftee rakkachaa jirti jechuudha micayyoon kuni. Kinoo waan ishiin nyaattu argaa jirtan jechuudha. Kan ishiin fiddeef natti fakkaata. Haala kanaan baddeetu ala keessatti dhugaa waan jedhu wallaalaa jira jechuudha. Jechuun waan jedhan baay'ee nama wallaalchisa. Maaliif jennaan, biyyarraa hojiin hin jiraa jedhanii birrii 70,000 fudhatanii jechuudha. 70,000, 100,000 jechuudha. As dhufuudhaaf, Dubaay kana dhufuudhaaf 70,000, 100,000 jechuudha. Warroonni afaan hin beekne dallaalarraan haala kanaan dhufu jechuudha. As gahanii immoo jechuudha gaafa hojii malee hafanii, akkasumas immoo bahanii karaa irratti gataman kana sammuun namaa nama maraata jechuudha. Jechuun isaan waan qaban hunda, maatiin keenya waan qaban hunda gurguranii nu erganii, garuu asitti immoo akkana taana jechuudha. Dhufnee rakkooleen gara garaatiin immoo saaxilamnee wantoota hedduu taane jechuudha kan. Kan rakkannu biyya namaa kana keessatti dhugaa dubbachuuf waan hin jedhu na wallaalchise. Kanaafuu warroonni biyyarraa maallaqa, fakkeenyaaf warroonni biyya namaa kana haa dhufan, as dhufanii ofaa jijjiiran jettanii yaaddan jechuudha. Hojii yoo argitaniif hojii dhaabbataadhaan fidaa. Ijoollee hojii dhaabbataa malee hin fidinaa. Madaamiin har'a fudhattee har'uma baastee kan gattu. Fidee dallaalaan kan asitti maallaqa ishii irraa nyaatu yookaan immoo maallaqa ishii ofiisaatii fudhatee ishii harka qullaa kan hambisu kanneen osoo hin ta'in, madaamii maallaqa hin kaffalleef yookaan osoo hin ta'in, biiroo gaariirraan yoo dhufan, nama gaariirraan, biiroo gaariirraan yoo dhufan hojiis gaarii argatu. Gaafa ammoo hojii sun ta'uufi baatellee ni jijjiirratu jechuudha. Ilmi namaa haa du'iin hin jiru yoo namaaf hin taane jechuudha. Kanaafuu jijjiirrachuu bakka danda'an biiroo gaariirraan, nama gaariirraan, nama hojii galchuurraan, namni hojii argatee hojii argee yaamu malee cal'isanii ijoollee achi asiin harinaa jechuun barbaada jechuudhaan biyyarraa. Ijoolleen biyya ofii keessa yaa taa'an. Paaspoortii baafatanii miti, tasaakka ofii didee miti, yaa taa'anii. Maallaqa isaanii maallaqatti nafne. Warri qotiyoo qotiyootti nafu. Ishiin deemtee bakka geessee, bakka garaa ishii geessee maatii ofiitiif hin dabarsitu. Baay'ee ulfaataadha jechuudha. Kanumarra yoo nutti hafe hoo biyyuma namaa kana fiduu dhiisuun, biyyuma namaa kanas osoo hojii tokkoon argin warroonni biyyarraa dhufan jedhanii baay'eetu hojjechaa jiru jechuudha. Maaliif warroota biyyarraa dhufan jedhanii jechuudha. Kan dhufe seeraan hojii hin galu. Kan immoo wanni jedhe dhugaa baay'ee rakkisaadha. Amma keessattuu Dubaayii keessatti yeroo ammaa kana keessatti warroonni haaraa dhufaniif baay'ee tokko ulfaataadha jechuudha. Baay'ee ulfaataadha. Maaliif ID minaamina jedhu, bakka madaamonnis of sodaatu, yeroo kana ijoollee baasanii gatu jechuudha, yookaan kan fudhatan biirootti hanga biirootti deebisuu wayya. Gatuu sanirra osoo biiroo gaarii qabaatte hin deebiti jechuudha. Akkasumas immoo dallaalli mucayyoo takka Suudaniidha biyyarraa fidee jechuudha. Midhaan hin nyaattu, midhaan hin jiru mana keessa haala saniin jechuudha. Mucayyoon qoraaf fakkaattee teessi jechuudha. Kun immoo dallaala jechuudha. Dallaala. Dallaalatuyyuu nu gurgurachaa jira jechuudha. Waan hedduu kan gochaa jiru dallaala. Kanaafuu of eeggannoo guddaa gochuutu nurra jiraata isin jechuun jaaladha. Obboleewwan keessan gorsaa, akka biyya namaa hin dhufne, biyya namaa akka hin dhufne gorsuutu isinirra jiraata. Yoo hojiin argame, hojii isin ofii keessanii hojii argitaniif obboleewwan keessan haala saniin yaamtanii hojii galchuu dandeessu. Garuu haga hojii hin arginetti obboleewwan keessan dhufanii asitti rakkachuun baay'ee barbaachisaa miti isiniin jechuun jaaladha. Kanan isin jedha. Gorsoota garaagaraa yoo argachuu barbaaddan chaanaalii keenya like gootanii, akkasumas share gootanii nu jajjabeessuu hin dagatinaa isiniin jechuun jaaladha. Oduu isinitti yoon dheeresse dhiifamaa isiniin jedha. Kana gorsa kanarraa barannee ijoollee keenya yaa of eegnu isiniin jedha. Warroonni amma yeroo kana keessatti warroonni Dubaay jirtanii, warroonni mana madaamitii baduu yaaddani, mana madaamitii hin badinaayi, manuma madaamii keessa taa'aa isiniin jedha. Yeroo ammaa kana keessatti baay'ee ulfaataa ta'ee jira jechuudha. Maaliif amma yeroo ammaa kana keessatti ulfaataadha yeroon inni keessa jiran kun jechuudha. Yeroo dhiifamaa jedhamee yeroo baay'ee ulfaataadha. Yeroo itti fattashaan akka baay'ee jiruuti. Warroonni immoo hojii hin argatin, warroonni mana ijaazaa jirta. Yoo isinii ta'e manuma ijaazaa san keessa ta'a. Yoo isinii ta'uu baate, hojii argachuu baattan achii gadi hin bayinaa. Yoo gadi baatanis immoo hojii seenaa daddafaatu, hojii tuffattanii hin taa'inaa. Waanuma argattaniin hojii seenaa, madaamonni sarmanii ofirra nama ari'u. Kanaafuu akkasitti amma yeroo ammaa kana keessatti ijoollee akkanatti karaa irratti kufanii biyya ormaa keessatti hafan kanaaf sagalee taatanii bakka isaan rakkatanii akka baasnu, akka wal bira dhaabbannu isiniin jedha. Nagaan tura.